Yalla tamaam. Tana fuudheetiifin akkasitti dabarree jechuudha daawwattoota kiyya inshaallah na faana turaan isin hin ja'a. Nimshii sawa sawa na wanta kulluna. Amaana. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam na qabdani daawwattoota kiyya qaqqaalii fi gaarii fayyaa keessan akka isin na qabdan abdiin isinirraa qaba. Akkuma beekamu egaa obboleessi keenya fannis akkuma ani isinitti agarsiisan mana hidhaa keessa jira. Amma maal godhuu deemtu naan jettan fannisii fi laaqana. Egaa daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii amma egaa yeroo yeroo laaqanaati waan ta'eef fuudheetiin laaqana geesseetii fi inshaallah waan naan jaanas jechuudha walumaan quba qabaanna. Edagaa jechuudha yeroo inni deemteetiin sa'a malee achi dhaqee hoggaan mana dhaqee achi akka haaraatti battaanee fuudhee fi geessus sa'aan achumatti sa'a torbaaf waan taanaan firraa hin taatu amma yeroon deemteen anjaanii firraa akkasi dhiisee deeme. Saniifuu daawwattoota kiyya qaaliif gaarii gaa akka du'aayin naaf godhu jirtan abdiin qabaa du'aayin teessan hedduu takka na fayyadu jirti du'aayi teessan narraan dagatinaan isin jechuu barbaada. Maaliif gaa nama kana uuma lamaan gargaaran yookaan dandeessu yaadaan gargaartaa yoo gartee san yaadaan biran jiraanne immoo du'aayiidhaanis kaa wal cinaa dhaabbachuun ni jirti miree. Sani har'a daraartuullee dubbiseetiin jira. Daraartuun an achi dhaqee ilaaluun sun hin taaneef ganama ganamaan irra dawwaltee har'aan tan akka uma dheeyxaa ati na duuba jettee balaa biraa buusu jirti. Daraartuudhaa miti gartee miti. Har'a ka fedhee hunda ga'u guyyaa har'aa ka fedhee hunda ga'u osoo gartee miti rasaasa na qabataniiyu waan hin godhu deemu kanarraa if duuban deebi'u abbaan fedhee if duuban hin deebisu. Saniif daawwattoota kiyya namni waan eegale takka gagalummaan gaatee eegalee tuttuqnee karatti hin dhiifnu. Saniif anis hin eegalee karatti hin dhiisu wanni hin jooftanaaf. Isaan adachaas galaa dhooysinaa jaanii mana dhaageessan gaa anis rabbi naa laaffiseetumaan dhaqee achitti argee amma gaa yeroo yeroo laaqanaati wanni maxaama dhaqeetiin gaa nyaata fuudheefi achumaan kaanee inshaallah yoo akka halkanii sanitti naa mijaa'e yoo akka halkanii sanitti naa mijaa'e fuudheetiin wanna godhe jechuudha yoo naa mijaa'u baates ajala yoo viidiyoo naa hayyamanis isiniif waraabaa yoo naa hayyamu baatan ammoo aadi yaani saniif waan inni irra jiru immoo harfatti illee taatu dhoysatti illee taatu sagalee waraabeetiin jechuudha waan irra geenye isin jechuudha. Kunoo daawwattoota keenya bakka qadaatiin jira qadaa kana maxaama kanaa fuudheetiin yalla tamaam. Tana fuudheetiifin akkasitti dabarree jechuudha daawwattoota keenya inshaallah na faana turaan isin hin ja'a. Nimshii sawa sawa na wanta kulluna. Amaana. Haa akkas yaa kunoon ma jirra Adam deemi didi lukkuu abba takkaa fi ruuza. Waan gartee silaa wanna hundaa'uu jalaan hambisiin jee xiyyaaraan itti hima. Tiimi guyyutti. Akkas egaa daawwattoo keenya kunoo gaa mataa keessa jirra. Mataa teenyee jechuudha. Gaggaarii. Qadaallee irraa tursiisee jira. Haa ta'u immoo egaa dirqama. Anis xiqqishoo hirribaan naan kuteen si'a. Ganama kana gizeen dhaqu yeroo kana jaamaa jira ammaas qadumaa akkaataa itti ol kanan hin qabdu xiqqishoo yeroo namni addaan gale kana. Gizee namni addaan gale. عندي حمص ليش؟ عندي حمص يا ادم وذا عندي حمص Saniifuu sirriitti jechuudha wanti hundinuu itti yaadanii godhuu nuuf fedhi. ادم Yeroo kana kaleessa nyaataan akka kaleessa geesseef narraa muratanii jee du'aayin teessan kan haalaan dalagu jirti maaliif jennaan isinummaan hin dagatinaa malee. حمص Isinummaan hin dagatinaa malee obsaa bishaan kana firaa jedhame. Yaa jalaal diinaa moo yaaloo sabaati. Fi mataa kana akkasi daawwattoota keenya qaaliif gaggaarii maali yaa rakkoon dhufti isin dabartis akka rakkoon dhuftee dabartus ni beekna. Shukran habibi. Saniifin anis muradhee jechuudha waan kanarra irra bu'ee wanni kun yoo hamtu taatellee yoo khayrii naa qabaattes yoo gartee miti sharri na ilaa jiramtes san rabbi haaliqaa beekaa isaan naan gara kiyyatti khayrumaa yaadu jira. Hanga dandeessu takkatti khayruma yaadu jaanii sharri na gatii saniifin anis waan nummaan feetu sun haa dhuftu jee wanni anis waan kanatti jiruuf tanumaaf. Silaa osoo kaleessa jaartiin fannisun innumaa akkasuma jechuu baattee waanuma kanaa hojii qidaan irratti kanatti hin bobba'u. Jechi isiin kaleessa naan jettu sun hedduu takka hamileetii kana cimse malee waan takka waan na godhe hin qabu. Hedduu takka akkaan gara fuulduraatti deemu na godhe. Maaliif yoo jettanii jaartii dhugaadha namuu jaartii nama qaba. Jaartii namaatis agarre haati teenyaas jaartuma dhiiraati. Dhalumarraa dhalanne nutis dhalumaa hojii dhalanneesi. Walaakin ammoo obboleettii teenyallee kannannee numa qabna. Obboleettii teenya ta jaarsa gara jirtus numa agarre. Tun yeroo jalqabaati nuuf. Dumaashota keenyaas ni qabna. Dumaashota gaggaarii qaqqaalii qabna. Kan jechuudha gartee miti halkanii guyyaa jaarsa isaaniitiif gartee miti rakkoon jaarsa isaanii irrii dhorkitu hedduutu jira. Yookaan rakkoo jaarsa isaanii dhiisitti gartee jaarsi isaanii yoo akka tasaa guufatee anaa badu warra jiru san gartee miti hedduu agarre. Warri akkasii sun naaf galatooma naaf jiraadha. Umurii naa dheeradhaan isin jaa. Gaariidha kun hundinuu. Garaa walii laafuu fi Awo jaayisa gootee mi? Takkaa cinaa yoo takkaa cinaa dhaabi. Ruuzaa jaayisaa mi? Kalaas itti mi? Xiqqoo jeetiin dhufaati. Saniif daawwattoota kan qaqqaaliif gaarii aadam qasiiraa marii akkana wallan goone jaa. Qasiiraa marii waan hundaa hojjetu. Akka tokko yoo nu mijaas viidiyoo isiniif waraabnaa yoo nu mijaa'uu baatellee dura laalina jechuu barbaadeeti. Mush dirqamaa miti jechuu barbaadeeti. Xiqqishoo akka tokko dubbiin akka isin yaaddan kanaa miti. Maaliifuu inshaallah meeqoo har'aan tana waa lama callaadha yookaan gartee miti yookaan isaan gartee miti maallaqa micoodhaa kafaliitii ammaan tana aboo jaanis sanii yoo akkas ta'uu baattes ajala inshaallah tarabbi tolchan battu tarabbi tolchan battu takka illee nu isinummaan du'aa itti isin na cinaa dhaabbadhaan isin jedha maaliif jennaan Wanni tuni waan harka namaa jiru. Wanni harka namaa jiru immoo harka taa'ee dhabu waan ta'eef bahuun isaa silaa waan afaan qabne dhibbaan dhibbatti akka booniin beekaati. Eega wanni hafaan jirtu jechuudha barbaachisa takka illee nu. Saniif gaa namni manidhaa jiru tokko gaa qada fedha daawwattoota keenya. Ani hirribeedha. Hirribeedha wayitaan. Naaf saahiba kiyyaa hojii deemu jiraati maan shakkina. Nama roobu jira sun? Rooba bu'u jiraan gartuu? Akkasi daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii hedduu takka du'aa'een teessan hedduu takka na fayyadde wallaahi laaziim waan inni isiniin jedhu hin qabu. Akkasi gaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaarii kunoo kun ammaan tana madarasaa irra deemu jirra. Itti dhiyaachuu jirra waan ta'eef gaa saniif inni xiqqishoo haala ofirraa ilaalu jiraanis waan biraati miti. Xiqqishoo karaa manidhaa kanatti gaa isinillee ni beektanii kaameraa ol qabu waan taatu asiis ta'e biyya keenyaas ta'e dho'isumatti akka idaa'u dho'isumatti irraa waraabe. Amma caalaa dhaqi ilaalime kiyyaan aarisaa sugularra jira. Kun asuma deemtu xiqqishii deemu. Daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii akkuma harreef isinin jee laaqana ol kaninee fi laaqana ol kennuufi malee jechuudha xiqqishoo akka halkanii sanii miti dubbiin namaaf hin mijoytu. Guyyaa namoota garaagaraatii fi zahamaa jira kaameraa sitti ol qaqqabuun hin taatu ammas ulaa dura kaameraa jira waan ta'eef edaa waan kasan jechuudha dhoositti isiniif waraabe amma laaqana ol kenneetiif hin jira. Saniifin jechuudha Hanga isaan laaqana nyaatanitti waan takka takka gartee gara boodaatti hoggaa isaan laaqana nyaatanii waa gaafachuu barbaade. Saniifin as turuu jira daawwattoota kiyya qaqqaalii fi gaarii maaliifuu akka isin narra laalallee niin beeka. Maaliif yoo naan jettanii maaliif isa viidiyoodhaan nutti agarsiisan akka isin naan hin jenne illee beeka. Amma immoo waan hundinuu gartee xiqqoo biyya kanatti hoggaa namni hundi yeroo yeroo maleedha amma nyaatanii dhuganii hoggaa tasgabbaa'anii gartee miti kajimaa isaa itti ciruus itti ciree achi boodatti Yamaniin si wajjin haasofti malee akkuma lafaa kaatee yeroo kana fifuu sa'aan saaraaraati. Namni si dhaga'u hin jiru jechuudha yeroo kana amma. Laaqanaaf namni wal keessa walii gad ori'u jira. Takka wannummaan gartee miti haasofnummaan biraa ka barbaachisu hin jiru daawwattoota keenya. Saniifuu kunoo naaf saayimni kiyyaas taa'u jira laaqana kana neefiti as taa'u jira kunoo. Hanga isaan nyaatanii kaa wanni hundi jaayis taatu takka inni taa'u jira malee waan biraati miti. Saniif gaafadheen ture fannis maali jaartiin tee akka tasaatti dhuftee si laallee hin jeeni jaartiin tee dhageessee hin jeen illeedha dhuftee si laaltee kennaan laalan laalee naan jee duuba horee isiitti himte mokkami naan jee daawwattoota kiyyaanis waan hin fannisitti hin himini jira wanni hin fannisitti waan kana hin himiniif ni beektanii ni haaraa manidhaa kana keessatti jechuudha namni fi fuudhaa kana keessa jiru yoo rakkoo kanaa kana jaartiin tee akkanatti akkana garaa si jabaattee yoo hin jeen daranuu aaree mira biraa keessa galuu danda'a waan ta'eef saniifin ittiin himini. Ittillee himuun barbaanne isatti. Jaartiin tee akkana akkanatti maallaqa gaafadhee si diddee yoo hin jeen ammaan tana namni garii akka tokko miti namni aareetu fannisuu danda'a. Isin galtee wanniin edaa sasoon ittiin himin akkasuma dhiiseef tanaaf. Edallee ittiin himne haati mana keetiin dhageenye hin jiru waan kana quban qabdu hin jeen ittillee hin himne. Hanga inni akka isaa gabbuu takkatti waan kana takkallee itti himullee hin barbaadu. Maaliif itti himee osoo dubbiin tun gartee miti tunuu falan godhatin badiin biraa lamaffaa akka uumamtu hin barbaadu. Maaliif namni kun gaagzii haaree mira keessa galee waan godhuu fi waan dhiisu addaan hin beeku waan ta'eef yoo akka kiyya taate hin faana. Namni bakka akkanaa tanatti waa namatti hin himu. Haati mana isaatiis gartee miti san tana booda itti qeena geetiin waan inni anis kan ittiin himiniif waan hin dhoyseef jechuudha. Yoon akka ishitti har'aan tana kee rakkoo tana itti hime mucaan kun aaree yookaan gartee mana hidhaa kana itti fannisuu danda'a namni kun akka tokko mitiiti. Yookaan aaree immoo gartee miti aara sanii waa ta'uu danda'a. Isuufuu aara biraatti jiraa mire. Saniifiin calli irraa jee maaliif haasawaan gartee miti waa haasawaan jarjaruun gaarii miti. Waan takka takka gara jabeeffachuun gaariidha. Ana amma akka kiyyoo taate wanni kun silaa cal jee gartee miti kallattumaan danda'u yoon baasellee das na ja'a. Amma wanni biraa takka illee wanni hafe hin jirtu. Xiqqishoo wanni hafe muciyyoo fuuneetuma daraartuus fuuneeti. Dirqama isii bira dhayiteeti isidhaa wajjin mari'atteetuma gartee isaanuma wajjin dhufteeti namni hidhees bakka kana ejjee kabaasu deemus as ejjeetuma gartee waan silaas karaaf kafalanis kafalee hidhaarraa akkasitti biyya kanatti nama baasanii beekte akka biyya keenyaa sanitti waasii fi maareen sun hin jirtu waasiin asitti kanuma siidhee waasii sirraa ta'a. Saniifin daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii amma wanni nurraa eegamu karaa beensaarra jirra homaa yaadinaa jechuu barbaadeeti. Rakkoon tun dhufti isin dabarteessi. Rabbiin ammoo jaartii jalloo rabbi isin irraa qabu wanta inni isin hin jiru. Jaartiin jalloon gartee miti farriftuudha. Dhalaan ni jirti dhalaan gaggaariin gartee miti gara gara laafeetti ni jirti. Namni garaa namaa laafu ni jira. Saniif daawwattoota kiyya qaalii fi gaarii tan inni isin jechuu barbaadan ganuma. Waan taanillee gara boodaatti isin dhageessa inshaallah. Hanga Mahammad akka isaa gabboota akkatti haasofni kiyya kabiraa tokko illee hin jirtu rakkoo obboleessa kiyyaa furuudhaaf halkanii fi guyyaa taatus halkanii fi guyyaa illee yoo taate garteemi hanga rakkoon isaa furamtu akkatti hirriban qabu anis saniif daawwattoota keenya qaalii fi gaarii inshaallah hangaan gara boodaatti isiniif deebitu akkatti ammaaf asumatti isin irraa dhaabbadha nagaan naa turaan isin jaa.